At least Soolan miseejiidhaan haasofneerra kanaan dura. Nama homaa hin beekne kaate kara deemtuu dhannetti. Ishi anaan naa jettu jedhee dhiise dhugaa rabbii. Ani ishi anaan ችግር የለውም። Ani nama dhuunfaa nama tokko የለም ishi na arrabsitu ችግር የለም በቃ nan jaalattu ችግር የለም jedhee dhiisee tuffadhee laayikiifis haa ta'u nama akka ishee arguu fedheen. Har'a gaafa namni natti ergu kan bira waa'ee maatii koofaa dubbatti bara. Rabbiin isin jedhaan bara. Nama arrabsuu gaafan argu waa ta'ee bar kana nan argitan. Gaafan saba biraa arrabsuu nan argitan. Gaafan waan hamaa dubbadhu nan argitan. Tarii dogoggoruu nan danda'a. Garuu waa'ee namootaa gaafan haasa'u nan argitan. Kanayyuu kanan haasa'aa jiru akka isin irraa barattaniif. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Ani isin hin ilaalina. Bakka ani fixe. Kolcha. Dhugaa. Dhugaa geetaan kalbee genuinely ነው baay'ee. Dhugaa Rabbi baay'ee wanta asirratti isinitti himu, wanta isinitti himu, wanta genuinely itti amanu baay'ee. Dhugaa Rabbiin isin jedha. Fakkeessaa amma kana kan hin qabne. Wantan genuinely itti amanu. Keessi koo waan itti amanu. Yeroo hunda waan an dubbadhu በቃ ጌታ እግዚአብሔር እንደዚህ አይነት ልብ ስለሰጠኝ፣ እግዚአብሔር ይሄን ልብ ስለሰጠኝ ደስ ይለኛል። እውነት እቺን የምታክል ማስመሰል የሌለባት በጣም genuine የሆነ የውስጤን ስሜት ነው የምነግራችሁ። ጌታን በቃ እንደዚህ እንድትሆኑ እፈልጋለሁ። Raacheen du'e otoo jedhamte maalitti meesti ጌታን ይገርመኛል እኮ እውነት። አሁን lafaa kaateetti lafaa kaatee amma fakkeenyaaf lafaa kaatee na arrabsite miti. Gaafa isheen na arrabsitee baatu, gaafa isaan na arrabsanii baatu, Raacheen du'e otoo jedhamanii gaabbii akkamiisti akkasitti maaliif iyyaannu dhugaa amma du'uu dandeenya bara. Kana intala qinxiriin muranne kanatu arrabsa kaa qinxirii isheetoo murattee jiraatte miidiyaa irratti baateen dubbattu. Maal jettee arrabsiti amma tun nama taatee nama arrabsitu tunuu kiftiin kiftiin asii fachi likiif kiftu. Ittiin follow gurachuuf kaa follow malee raamachuuf agartee kadhachuu baratte. Fooloo bichaa miti. Jaallattee dhabde si rakkinni ishii jaallattee dhabde mucaa dubbisuu dide. Mucaa kamtu dubbisuu dide? Raachee. Raache dubbisu dide fiqirii irraa qabee. Qulqullee lammaa Fiqiriin irraa jedhaa qabeennaan maraattee waan gootu dhabde. Maal jedhaan qulqullee ta'an raacheen garagareetu laaluma bakka ishiin jirtu. Tufee bira darbaa. Micoo waan ishii siin jettu waan ishiin jettuun gastii irra teessee raacheen kara deemtuudha yaada karaa deemaa guddatte sagaleen taatu warruma argite jala kaatti warra amaaraa kana jalaan dhabamtu maalidha jette kanarra xiqaala waan ishiin jettu gaafa sana jalan ture bar. Eessa haadha ishiitti argite akka diqaalaan ni ta'e. Waraabbattanii Waan beektu. Intala maal haadha taate raawwiin kan inni dhalatee guddate. 06 keessatti dhalatee guddate dhaqee warra 06 gaafadhu irraachi. Bajbaja haadha raawwiin. Viidiyoo waa'ee raachis waraabbattanii qabdanii. jammartuun osoo waa'ee raachirraa naasa'ini afaan ishii dhiqachuu qabdu. Intinii wajjiniin gastii irra teessetiin soolan wajjiniin soolan dhiisii keessa nan gaafadhaa jechaanii ture jedhi ishiin hin dhageessuma lafa lafti uma Maal jetti raachidha? Maal irraa qabdi raachirraa? Jaalattee dhabdee. Jaalattee hoo dhabde deemtee sana fafanis tokko akkina tokko Sagalee uummataaf Namni jalaa fuudhee hin ta'u. raacha raggaxe hin jiru kakumaa Homaa bushooffattee ofumaa Oromoodhaaf iyyitee hin iyyitee godhu dadhabde maaliif malee. hacaaluudhaan wal qabdanii jedha. Uummata keenya waanuma dubbannu wallaalu. Miidiyaan kun waan nutti finne hin qabu kutaa keenya Galaan kan hojjechuudha kutaa gisee keenya ishii dhagaa isinitti hima. barsiisee Namni raachee jaalattan hundi keessanuu raachee hin jaalannan jedhiin afaan bichaanan jechuudha. Egaa raachee jaalattanii yoo ishiin laayivii irra galtee ashaangulliitii boo'ichaa itti gallakkisaa tartiiban akka ishiin bu'iitii gootee fedhnetti. Jala Afaan jala bichaa miti lakkinu odaa afaan bichaa taane gara biraatti arrabsina. Afaan bichaa miti dhugaa waaqa ashaangulliitii boo'ichaatiin isii akkuma ila TikTok irraa gubattu sii goona dhiibnu lakki. Maa odaa durayyuu nama Balleessuudha goota keenya arrabsu odaa. Warri riipoortii gochuu balleessaa dandeessanis jirti maqaa riipoortii dubartoota gochaa balleessaa jirti. ashaangulliitii boo'ichaa itti gallakkisaa. Ashaangulliitii boo'ichaa gisuma takkaan cufa ashaangulliitiin boo'ichaa itti gallakkisaa ashaangulliitii boo'ichaa. Guyyaan isiin geema qabatte san fa hin dhiisina itti gallakkifna. Wallaahi afaan bichaan hin dabaluyyu. Gaafa Geemni sana qabattee guruuppiidhaan jala deemnee ashaangulliitii boochaa irratti erginee akka isheen hin taphanne irratti gubuudhayu sirii isaayyuu. Ee akkas godhaati wallaahi hin taa'ina afaan bichaan hin jedhina hin cadhisina. Oda duraayu Share share akkana walii godhaa goona deema. gaafa sana follow wal goonaa follow noo deebisaa gaafa sana gaafa geemii san share share walii goona dursinee achitti argamnee akka gaarummaadha dhaqnee achitti irratti ishii gubuudha akka isheen hin taphanne. Ganama irraa dhadhee Dhugaa achi ta'e rabbi. dhugaa waaqaa ganama irraa dhadhee achi ta'e ashaanguliitii boochaa jedha gadhiifna jedhee. Tuni waan maal taateef mucaa arrabsitiyyuu. Warri riippoorti gochuu dandeessanis riippoorti Akkam godhaa. jirtan ijoollee nagaa keessanii? Hundi keessanuu Nagaa galanni rabbiin haa gahu. Oolan fayyaa fayyaan keessanii? hin jiru Oromoo kana keessa maraata baay'ataa wayya. Yaa bichaa uffatee deema malee. Maali kun intaloon hin maraattee? Maal godhi jettiin mucaan dhugaa rabbii birraa nama Ijoollee tuqu nama akkam jirtu? arrabsu nama xiqqeessu bakkee namni nama arrabsu gastii nama arrabsu sirra Kiskiin hin bakka taa'u. meeqa geessee Jaalala bakka irraa meeqa qabe bar geessee. mucaa walii haasa'uu dide. Mucaan walii Tokko haasa'uu dide. tokko wajji saqqalamaan jirtu deemtee achuma saqqalamtuu daa'ima irraa gadi muutu maal godhi jettiin mimee maal godhi ittiin dhugaa Maal rabbii fedhan laan isiin ganaa mucaan gandara deemette isiinuu deemtee deemtee ka amantii kaan qayyarattee akka saree maraattee olii gadi fiiddee fiiddee amma achi as deebitee raacha jaalattee dhabdee nan raacha irratti. Abboo Raachii gisee tokkollee dubbattee turte bari Soolaanii kana wajjin ta'anii ganda Amaaraa jedha. Gandi Amaaraa kun yoo deemellee hiriyoota isaati hin kabajanii. Gizee inni qophii qabu hin kabajanii. Waan hunda isii waliin kabajanii inni siin kabaja. Dhaggeeffata amma tuni mucayyoon ittiin beekamtee argachuuf irraacha irra. Intala kolkollee tana irratti riippoortii Yoo godhaa inni fi akkana sababa haa godhaa taatu rabbiin isheen yoo irraa isiin haa godhu. yoo isiin geemii qabaatte gaafsa riippoortii irratti goosisaa dhugaa rabbi ol mari'adhaati. Indhiim amma warra asirra jirtan muluunuu hin waan qaadhan kana hin kaadina wallaahi guyyaa Dhugaa san fooloon akkuma adeemsa isiin hin jira. akkuma Ani isiin nama laayivii baay'ee seentu jaaladha. akkuma isiin Yoomitti laayivii qabatte? seentuun Yoomitti qabatte? akkuma isiin laayivii seentuun jechuudha ashaangulliitii boocha jedha gadi itti gadhiifna halkan taa'aa ennaa dhisa dhugaa Jal'isa rabbii dhugaa rabbi. jala isiitiin bu'an. Fakkeenyaaf isin laayiviin seenti fakkeenyaaf guyyaa tapha siibsuudhaaf laayiviin seenti. Yeroo isin seente iyyuu otuma isin tapha siin gahin irratti guuruudha boo'ichi. Akkasitti taphicha irraa fakkaata. Ayyee gargara walitti share godhaati jechuudha sa'aatii isiin laayivii seenti ashaangulliitiin boocha jedha itti ergina. An hunda Yoom keessatti isheen kan taphattu maal taata uummanni kun maal namaan dhageessanii? Yoom taphatti? Galgala bar laayiviin seenti. Yoom taphatti laayivii? Yoom taphatti tapha? Geemiin ishii Ahaa. yoom? Geemiin ishii. Geemii isii Gaafa guyyaa guyyaa isii. 10ti mi? Guyyuma 10 dhuftu tana moo? Geemii gaafa geemii ishii Hin taphatta jedhee shaarmuxetti haadha keetii. riippoortii irratti goosisaa. Hundi Dhugaa keessan rabbi fooloo nama walii deebisaa. Hundi keessanuu fooloo walii deebisaa. Gaafa sana namni Ani dursee isinii nama deebiseera jala walii. walii godha. Gurubbii telegiraamaa nanidha hidheetoo akkaataa tiiktook jala godhan hin beeku garuu nama gaafadhe tiiktooka jala siniifan godha. Ayyee. Achi seentanii gurubbii seentanii liinkii ishii ergitanii waliigalteedhaan daftanii dhaqxanii laata. Ani fooloo isin Gaafa godhee jira sana hunda share share keessanii. walii goona. Galgala share share walii goonee dursinee ofii keenya achitti argamnee too'ii. Na deebisaa Taphattu fooloon jirti. kutuu qabdanoo dhugaa rabbi. Share Yeroo namni asini deebiseera. aangiriidha boo'ichaa hirmaadhaa. Mana boo'ichaa godha. Ee wallah haa tulee birraa fi gubnaa garaa. Dhugaa rabbi kaleessa hin dubbataa jira barraachuun ganama kana viidiyoo isaa muramaa Ganama argee. kanallee dubbataa ture bar ganama kanallee dubbataa jira inni narraa haa dhaabattu maal isii godhe dhee. Na dhiisa jedhaa jira dhugaa rabbi na dhiisa. Na Maal isii dhiisa. godhe an jedhaara bar maal isii warwaata waasii maal taateef. Isiin eenyuun maal ishii dakale? Mucaan kun na Osoo na gargaara na arrabsitee nyaachisa na jedhe obaasa raacheen rakkate iddoo jedhaan jiru. Raacheen otoo anaan na arrabsitee rakkoo hin qabuuni maatii koo maaf arrabsiti bakka maatiin koo jiran osoo beektuu maaf maatii koo arrabsiti. Ara kun waan seenaa Obboleettii namatti koo dhiine maaliif wallahi. arrabsiti jedhe barinni. Dhuguma kan maal beekte amma waa'ee maatii raachee maal beekte waa'ee raachee iyyuu maal beekte Inde inni dheengadda haadha mucaa kana ofii miidiyaa dhabeera irratti bar. argiteedhaaf mootu Inni haadha dheengaddu ofii dhabeera bar dhiira maaliif namaatti maati? hiikattee amantii sagal qabattee as deebitee nani ganaa afaan namarraa bantii kun. Afaanuma ittiin maqaa raachee waamtu iyyuu qabdi amma kun. Maal jettee waamamti biyya nama itti dhaga'amu inni biyya dhabee waaqatu irraa fudhate maatii isaa. Maal beekti kun nama amantaa qabutu waa'ee. Waaqaa beeka. Maal beeka kun as deemee achi deemee amantii isaa jijjiiree as deemee achi deemee dhiira namaatti har'a tokko wajjin live galee hirkatee boru tokko wajjin kun camdaaqadha. Obboleettii isaa maal godhe jedhanii maaltu isaan dakale? Maaltu isaan dakale? Dhugaa nama aarsanii.